Nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Ani Fedhasaa Taaddasaati. Leenjii waa'ee Poppo Laayifiidhaan wal qabatu kutaa tokkoof lama isinii hojjedheen ture. Kutaa tokko keessatti waa'ee Poppo Laayifii akka waliigalaa, pilaatfoormichi eessaa maddee, maal hojjetaa, kaayyoon isaa maalii, namoonni akkamitti achi keessa hojjetu kan jedhu irratti ibsa isinii kenneen ture. Leenjii kutaa lammaffaa keessatti immoo Poppo Laayifii keessatti gaheen hojii namootaa maal akka fakkaatu isinii ibseen ture. Dubartoonni maal hojjetu, dhiironni maal hojjetu, ejentiin maal hojjeta, artistiin maal hojjeta, hoostiin maal hojjeta kan jedhu yaada pilaatfoormicha keessa jiru leenjii gabaabaa isinii kenneera. Wanti baay'een isinii galuu dhiisuu waan danda'uuf, kutaa tokkoof lama dursitanii leenjii sana fudhachuutu isinirra jira. Mata duree har'aa keessatti kan ani qabadhee dhiyaadhe garaagarummaa saantimaa fi qabxii as keessa jiruuti. Kooyinii fi pooyintiin as keessatti faayidaa maalii qabu? Tokkummaan isaanii maalii? Garaagarummaan isaanii maalii? Namni achi keessatti pooyintii qabu maal argate? Namni kooyinii qabu maal argate waan jedhu irratti ibsa gabaabaa isinii kenneen, achumaan akkaataa itti sadarkaa keessan guddifachuu dandeessan irratti leenjii isinii kennaa jechuudha. Kooyiniin pilaatfoormii Poppo Laayifii keessatti akka baajata daldalaatti ilaalama. Oomisha pilaatfoormichaati. Kaarensii pilaatfoormicha keessa jirudha jechuudha. Daldalli as keessatti raawwatamu kamillee kan inni ittiin hojjetamu kooyiniidhaan. Kooyiniin karaa lama hojiirra oola. Karaa tokko coin tradingii kan jedhu jira. Warri ejentoota ta'an kooyinii daddabarsuu danda'u namaa fi inni lammaffaan immoo coin exchangeetu jira. Kooyinii namni kami as keessa jiru kamillee kooyinii wal jijjiiruudhaan pooyintii argataa, sadarkaa isaa guddifata jechaadha. Hojii daldala kanaaf akka lafee dugdaatti ilaalamaa jechuudha. Yeroo ati kooyinii jijjiirtu pooyintiitu sii kennama. Pooyintiin sun immoo qabeenya kee ta'a jechuudha. Kooyinii sana pooyintiitti jijjiirtutti qabeenya dhuunfaa keetii achirraa hin qabdu. Kooyinii callistee walitti qabde baankiitti baafachuu hin dandeessu. Kanaaf hojiin inni jalqabaa kooyinii jijjiiruudha jechuudha. Kooyinii kana karaa adda addaa arganna. Akkuma kutaa tokkoffaa keessatti ibsuuf yaale, treasure boxii keessaa ni arganna, lucky boxii keessaa ni arganna, akkasuma fireworkii duukaa deemnee ni arganna. Kana malees geemii taphannee kooyinii arganna, gamble goonee kooyinii arganna. Namni kooyinii nuu kennuu danda'a, karaa tradingiidhaan qarshiidhaan bitannees kooyinii argachuu dandeenya. Kana hunda walitti qabnee dhannee maal goona jechuudha? Siisteema gabaa pilaatfoormichaa keessa gallee binnee namaaf kennina jechuudha. Siisteema sana keessa gallee virtual material warra jedhaman, warra akka leencaa, warra akka ababaa, warra akka manaa, akka konkolaataa kana binnee yeroo namaa kenninu wealth leveliin keenya ni guddata. Kanaafi kooyinii karaa adda addaa arganne kana as keessatti jijjiirraa hojjennaa jechuudha. Kooyinii wal jijjiiruun dirqama gaafa jennu wantoota sadii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Inni tokkoffaan, kooyiniin keenya gara pooyintiitti hin jijjiiramne taanaan nuyi qarshii hin qabnu. Qarshii itti baafachuu hin dandeenyu jechuudha. Inni lammaffaan, sadarkaan keenya guddachuu kan danda'u kooyinii jijjiiruudhaan. Sadarkaan keenya guddachuu kan danda'u kooyinii jijjiiruudhaan. Fakkeenyaaf, kutaa lammaffaa keessatti akkuma ibsuu yaalee, dhiironni akka dhufaniin laayifii galanii hojjechuu hin danda'an. Sadarkaan isaanii erga shanitti guddateetti kan isaan laayifii galanii. Kan isaan laayifii galanii hojjetan sadarkaan isaanii shanitti erga guddate taanaan, hojiin isaan dursanii hojjechuu qaban kooyinii jijjiiruudha jechuudha. Sadarkaan qabeenyaa namaa guddachuun immoo kabaja. Fakkeenyaaf, hawaasa keessatti namni qabeenya guddaa qabu yeroo baay'ee kabaja qaba mitiiree? Kanaafuu pilaatfoormii kana keessattis namni wealth leveliin isaa guddaa ta'e kabaja qaba jechuudha. Dhiirri tokko qualified ta'e iddoo barbaade taa'uu kan inni danda'u yoo wealth leveliin isaa guddatedha jechuudha. Kanaafuu wealth levelii guddisuu Point levelii keenya guddisuu fi akkasuma immoo agent levelii keenya guddisuudhaaf coinii jijjiiruun bu'a qabeessa ta'a. Kana sadan beekuun baay'ee barbaachisaadha. Inni biraan coinii jijjiiruun dirqama platformicha keessatti. Gaafa coinii jijjiirtu percentiidhaan wanta argattu jira. Gaafa coinii jijjiirtu platformichaaf bu'aa buuftee qabda. Kanaafuu ofii kee bu'aa buufattaa, platformichaaf bu'aa buuftaa, hojiin kun akka itti fufuu goota waan ta'eef coinii jijjiiruun akka hojii platformii kana keessatti isa jalqabaa ta'etti ilaalama jechuudha. Liveii galuu miti hojiin isa jalqabaa. Liveii galanii coinii kana beeksisuudha. Akka jijjiirraan raawwatu gochuudha. Yeroo coinii jijjiirtu immoo partyii irratti irra caalaa kan inni geggeeffamu. Nama coinii itti wal jijjiiruu barbaadde sanatti profileii isaa gadi tuqxa. Profileii isaa yeroo itti gadi tuqxu "give gifts" kan jedhutu sii dhufa. "Give gifts" kan jedhu yeroo itti tuqxu kallattiidhaan bakka gabaan jirutti si geessaa jechuudha. Designii tokko bittee ergitaaf. Designiin sun coiniidhaan bitama. Designiin tokko coinii 500 kaaseeti kan inni jiru. Coinii 500 kaasee hanga coinii 5 miliyoona jira jechuudha. Namoonni kana keessaa kan barbaadan kan qaban walii jijjiiru. Yeroo coinii jijjiiran kan ammoo equivalentii kan ta'e yookaan walqixa kan ta'e qabxii akka argataniif walqixa kan ta'e pointii coinii wal jijjiiru jechuudha. Walqixa kan ta'e pointii argachuuf walqixa kan ta'e coinii jijjiirratu jechuudha. Namni tokko coinii 10,000 qaba yoo ta'e, inni jijjiirus coinii 10,000 qabaachuu qaba jechuudha. Inni biraan namoonni giftii walii kennu coiniidhaan. Coinii giftii namaa kennuuf coinii qabaachuun dirqama ta'a jechuudha. Giftii walii kennuuf illee coinii fayyadamtaa. Wealth levelii kee guddisuuf coinii fayyadamtaa. Point levelii kee guddisuuf coinii fayyadamtaa. Sadarkaa ejentummaa kee guddisuuf coinii fayyadamtaa. Kanaaf walumaa gala coinii qabaachuun as keessatti hojii isa guddaadha jechuudha. Biyya Itoophiyaa keessatti dubartiin tokko partyii irra teessee pointii 800 argachuudhaaf coinii 1500 namaa wajjin wal jijjiiruu qabdi. Coiniin kun waa hedduudhaaf fayyada jechuudha. Ergan kana jedhee booda pointii irratti xiyyeeffadha. Pointii yookaan qabxii kan jennu as keessatti maali? Namni tokko qabxii argate yookaan pointii argate kan jedhu karuma gurguddoo ja'a namni tokko pointii argachuu kan danda'u. Karaa gurguddoo ja'a. Inni tokkoffaan coinii jijjiiruudhaan pointii argata. Coinii namaa wajjin wal jijjiiruudhaan pointii argata. Inni lammaffaan immoo giftii namni yoo isaaf kennes pointii argata. Inni biraan rewardii linkii kan jennu yookaan immoo badhaasni ati nama ta'e linkii keetiin afeertu, badhaasni ati nama ta'e linkii keetiin afeertu pointii ta'e sii galaa jechuudha. Fakkeenyaaf, dhiirri tokko shamarree tokko yoo afeere, dhiirri tokko shamarree tokko yoo afeere, hojii kanatti shamarreen sun dhuftee waan isheerraa eegamu yoo hojjette, namni sun maal argata jechuudha? Pointii 10,000 sa'aatii 3 isheen hojjettutti argata. Sa'aatii 5 yoo isheen torbee tokko keessatti hojjette 20,000 argata. Sa'aatii 8 yoo isheen torbee tokko keessatti hojjette pointii 30,000 argata walumaa gala. Yoo isheen sa'aatii 12 torbee tokko keessatti hojjette immoo pointii meeqa argata jechuudha? Namni sun pointii 60,000 argata jechuudha. Kana gama biraatiin commissionii ejentummaatiin ni argama. Namni tokko agentii yoo ta'e kan inni argatu maali? Pointiidha jechuudha. Inumaayyuu kan isin ajaa'ibu pointiin commissionii agentiitiin dhufu receive gochuus hin barbaadu. Ofuma isaatii bakka walletii pointii keetiitti sii gala guyyaa guutuu jechuudha. As keessatti pointiin guddaan kan argamu agentii levelii ati qabdu irraati yookaan immoo commissionii agentii irraati jechuudha. Inni biraan tippii gameii irraa argamuun ijoolleen ati qabdu gameii wayii yoo taphatan, gamble yoo godhan, tippii sii kennu. Yeroo namni gamble sirratti godhus kan inni sii kennu pointiidha. Karaa gurguddoo ja'anii pointii arganna. Coinii jijjiiruudhaan ni arganna. Link rewardiidhaan ni arganna. Giftii namni nuu kennu pointii arganna. Commissionii gama agentiitiin dhufuun pointii arganna. Tippii yookaan gameii ijoolleen keenya taphatan irraa tippiin nuyi argannu pointiidha. Yeroo namni gamble nurratti godhus maal arganna jechuudha? Pointii arganna jechuudha. Egaa pointiin qabeenya dhuunfaa keenyadha. Fakkeenyaaf, agentiidha yoo taatan, 4% kaastanii hanga 20%tti pointii argattu jechuudha. Yoo immoo namni coinii isin jijjiire, 70% isinii kenna. Waan namni sun isinii kenne 70% argattu. Yoo namni giftii isinii kennes, waan namni sun isinii kenne 70% argattu jechuudha. Tipiis kan nuyi argannu persentii namni sun argate irraati jechuudha. Pointiin 10,000 $1. Pointiin 100,000 $10. Kanaaf namni tokko as keessaa pointii isaa baafatee qarshiitti jijjiirrachuu kan inni danda'u gaafa pointii 100,000 guutedha. Pointii 100,000 fi sanaa ol baafachuu danda'a. Guyyaatti yeroo 100 baafachuu danda'a, yeroo 50 baafachuu danda'a, yeroo 5 baafachuu danda'a, yeroo 1 baafachuu danda'a. Guyyaatti maa mana baafte kan jedhu hin jiru. Pointii 100,000 gadi baasuu hin dandeessu. Haa ta'u malee, yeroo baay'ee systemiin maal godha seetan? $10, $20, $30, $40, $50 jedhee akkasitti deema. Biyyoota adda addaatti, fakkeenyaaf akka biyya Dubaayitti immoo, $10 ol ammuma ammuma isaan qaban kennuufii danda'a. Biyyoota adda addaatti jijjiiramni akkasii jiraachuu mala. Akka biyya Itoophiyaatti garuu $10, $20, 30, 40, 50 jedhee itti fufaa jechuudha. Inni kabiraan sadarkaa keessan guddifachuudha. Akkamitti sadarkaa guddifachuun danda'ama? Akkamitti sadarkaa guddifachuun danda'ama kan jedhu ilaallaa jechuudha. Platformicha keessatti namni hojjetu tokko sadarkaa isaa guddisuu qaba. Hojii platformii kanaa keessatti namni tokko sadarkaa isaa guddifachaa deemuutu barbaachisaadha. Fakkeenyaaf, dhiirri tokko ijoollee isaa liveii irra galee barsiisuudhaaf sadarkaa isaa shaniin gaachuutu irra jira. Akkasuma immoo kabaja barbaachisullee kan nuyi argannu sadarkaan keenya guddachaa gaafa deemu. Kanaafuu platformicha keessatti sadarkaa guddisuuf coiniitu jijjiirama. Coinii exchange kan jennuunidha sadarkaan kan guddatu. Hojiin guddaan platformicha keessatti raawwatamu coinii jijjiiruudha. Inni jedheef kanaaf jechuudha. Sadarkaa qabeenya keenyaa guddisuudhaaf coinii jijjiiruu qabna. Inni egaa shanga'uu maal jechuu kan jedhu sana, sadarkaan platformii kana keessa jiru gosa sadii. Sadarkaan inni tokkoffaan sadarkaa qabeenyaati. Wealth level kan jennu. Yeruma isin dhuftanii galtanii wealth levelii keessan tokko godhee isin eegaa jechuudha. Namni tokko wealth leveliinsaa sadarkaa tokko ta'uudhaaf coinii qabaachuu yookaan jijjiiruu isaan barbaachisu. Garuu sadarkaa lama ta'uudhaaf coinii 3,000 jijjiira. Coiniin 3,000 maqaa isaatii yeroo jijjiiramu yookaan profileii isaa irratti yeroo jijjiiramu, sadarkaan wealth levelii isaa lama ta'a. Yeroo coinii 6,000 jijjiiru, sadarkaa wealth levelii isaa sadii ta'a. Wealth leveliin isaa sadii ta'a. Yeroo 16,000 jijjiiru, afur ta'a. Yeroo 66,000 jijjiiru, sadarkaan isaa shan ta'a jechuudha. Akkanumaan dabalaa deema. Akkanumaan dabalaa deema. Kanaaf sadarkaa jijjiiruun, sadarkaa guddisuun kan danda'amu coinii jijjiiruudhaanii jechuudha. Sadarkaa inni lammaffaan sadarkaa qabxiiti yookaan live stream level kan jedhu. Namni tokko qabxii amma inni argate, qabeenya horate sanarraa bu'aa hammamii argate kan jedhu as keessatti arganna jechuudha. Maaloodhaa? Point levelii keenya live streamiidha jechuudha. Inni biraan sadarkaa agentiiti. Agentii taanee sadarkaa D irraa jalqabnaa, sadarkaa adda addaatu jira, sana itti fufeen ilaalaa. Sadarkaan qabeenyaa dhiiraaf sadarkaa shanii kaasee ni fayyada waan ta'eef, dhiirri sadarkaa isaa guddisuu barbaachisaa. Lammaffaa immoo dhiirri qualified kan ta'u sadarkaan isaa guddachaa akkuma deemuun. Fakkeenyaaf, gaafa sadarkaan isaa 15, 20, 30 ta'u, iddoo taa'umsaa illee hin filatu. Iddoon hundi kabajaa jechuudha. Qualifiedidha namni sun kan jennu wealth leveliin isaa guddaadha yoo ta'edha. Inni biraanii hojii dabalataa hojjechuuf illee sadarkaan keenya yeroo daangeffamutu jira. Fakkeenyaaf, eventii akkasiitti hirmaachuudhaa fi nama sadarkaan isaa kanaa olii jedhee baasuu danda'a jechuudha. Kanaafuu wealth leveliin hojii kabiraatti darbinee hojjechuuf illee, hojii dabalataa hojjechuuf illee nu fayyada. Teessumni paartii irra jiru iddoo lamatti qoodama. Teessuma tokkoffaarra namicha mana banetu ta'a. Dubartiis haa ta'u dhiira. Lamaa kaasee hanga afuriitti dubartootatu ta'a. Shanii kaasee hanga sagaliitti dhiirotatu ta'a. Dhiirri teessuma dubartii irra hin taa'u yoo sadarkaan isaa guddachuu baate. Sadarkaan guddannaa iddoo barbaade ta'a. Sadarkaan guddate kan jennu immoo sadarkaa 15, 20 ol. Gameiis seenanii taphachuu warri danda'an warra sadarkaan isaanii guddate. Warri sadarkaan isaanii xiqqaa gameii yoo taphatan isaan nyaata. Kanaafuu walumaa gala sadarkaan guddachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Sadarkaan qabeenyaa yeroo baay'ee dafee guddata. Inni biraan live streamii level kan jennu sadarkaa qabxii kun hojii ati hojjette irraa bu'aa ati argattedha kan inni agarsiisu. Yeroo baay'ee dafee hin guddatu. Sadarkaan qabxiidhaa dafee hin guddatu. Dafee hin guddatu. Inni biraan, inni sadaffaan sadarkaa agentiiti. Sadarkaa agentii gaafa jennu, namni tokko commissionii kan argatu sadarkaa agentummaa isaa irratti jechuudha. Gaafa inni dhufee agentii ta'u sadarkaatu kennamaaf. Sadarkaa shantu jira agentii keessa. Sadarkaa shantu jira. Namni tokko agentii ta'e gaafa ta'u, yookaan sadarkaan isaa D'dha, yookaan C'dha, yookaan B'dha, yookaan A'dha, yookaan S'dha. Kana keessaa tokko. Gaafa jalqaba dhufu sadarkaa jalqabaa argata. Sadarkaan jalqabaa D'dha. Sadarkaa D'tti 4% argata waan isa jalatti hojjetame. Achirraa 8% kan inni argatu sadarkaa C'tti. Yeroo C'tti guddatu 8% argata. Yeroo B'tti guddatu 12% argata. Yeroo A'tti guddatu 16% argata. Yeroo S'tti guddatu 20% argata. Akkuma sadarkaa keetti commissioniin ati argattus guddataa deema jechuudha. Erga sadarkaan agentummaa kun coinii dhuunfaa keetti jijjiiruudhaan miti kan inni siif kennamu. Waliigala transactionii fi hojii si jalatti hojjetamedha jechuudha. Hojiin si jalatti hojjetame sadarkaa kee maal godhaa? Sadarkaa kee ol guddisaa deema jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni asitti coinii dhuunfaatti jijjiiranii sadarkaa isaanii ol guddisu, dhugaadha. Sadarkaan agent levelii garuu coinii dhuunfaatiin guddachuu hin danda'u. Namoonni baay'een si jala galanii si waliin hojjechuu, teamii guddaa ijaaruu kee duukaa wal qabata malee coinii qofa jijjiiruudhaan miti. Sababni isaa gaafa guyyaa 30 deebi'ee gadi bu'aa waan ta'eef. Coinii 5 miliyoona ofii kee irratti yoo jijjiirte akka dhuunfaatti, 5 miliyoonni kun gaafa amma ji'aa qofatti ta'a. Ji'a booda expire godha jechuudha. Kanaafuu qofaa kee coinii jijjiiruu osoo hin taane, garee kee hojjechiisuudhaan kan sadarkaan levelii kee, leveliin agentummaa keetii kan ol sii ka'uu danda'u. Sadarkaan agentii keenya eessa argama? Profileii keenya jala agentii kan jedhu keessa seenna. Agentii kan jedhu keessa seenna. Yeroo achi keessa seennu maqaa keenya jala sadarkaa keenyatu jira. D'dha yoo taane, B'dha yoo taane, C'dha yoo taane, A'dha yoo taane achi jala jira. Fuulduratti immoo commissionii nuyi argachaa jirru nutti agarsiisa. Commissionii nuyi argachaa jirru percentii meeqa? Afuridha moo, saddeetidha moo, 12 moo, ja'a jennee sadarkaa levelii keenya sanatti meeqa argachaa akka jirru fuulduratti nutti agarsiisa jechuudha. Achi booda bakka leveliin, bakka commission leveliin keenya jiru sana yoo gadi tuqne, coinii meeqa jijjiiruu akka nurra jiru nu agarsiisa. Fakkeenyaaf, namni tokko sadarkaa D ta'uudhaaf coinii jijjiiruu san barbaachisu. Yookaan immoo transactionii isa jalatti hojjetamuu san barbaachisu. Transactioniin isa jalatti hojjetamuuf dirqamii sadarkaa C'tti darbuudhaaf meeqadhaa? 200,000. 200,000 isa jalatti transactionii yoo hojjetame, no, 2 miliyoonni, 2 miliyoonni isa jalatti yoo hojjetame, sadarkaan isaa meeqatti guddata? Sadarkaan isaa C'tti guddata jechuudha. 2 miliyoonni isa jalatti yoo hojjetame, sadarkaan isaa C'tti guddata. 10 miliyoonni isa jalatti yoo hojjetame, bakka waliigalaa transactioniin baay'inni pointii isa jalatti argame, pointii isa jalatti argame yoo 10 miliyoona ta'e, sadarkaan isaa B ta'a. Yoo 50 miliyoona ta'e, sadarkaan isaa A ta'a. Yoo 150,000,000 ta'e sadarkaan isaa S ta'a jechuudha. Kanaafuu sadarkaa keenya guddisaa adeemuu kan nuyi dandeenyu coinii ofii keenya jijjiirru miti. Kana sirriitti hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Namni tokko coinii 100,000,000 iyyuu jijjiiree sadarkaan isaa D ta'uu danda'a. Agentii keessatti sadarkaan keenya kan eegamu yoo garee of jalaa qabaanidha waan ta'eef garee keenya cimsuutti jabaachuun barbaachisaadha. Barnoonni ani guyyaarraa qabadhee isinii dhiyaadhe kana waan na dhaggeeffattaniif ulfaadha. Kutaa sadaffaa ittaanu keessatti waa'ee nama afeeruu ogummaa akkamiitiin akka nama afeeru isin barsiisa. Kutaa sadaffaa obsaan eeggadha.